keessattuu sa'a haraaraa maammilli yeroo dhufu if eeggannoo godhi. Tajaajila hiriyummaa walqixani ta'a ol ka'iinsa gurgurtaati. Ilaalchi jalqabaa daawwannaa caalmaatii fi maammila afeera. Qabxiilee 4 ijoo akkamiin maammila harkisuu dandeenya kan jiru kan laallu ta'a. Akkam jirtan nagayaa fayyaa hundi keessanuu baga jiraattan barnoota keenya sagantaa yeroo dabreetiin akkamiin maammila harkisuu dandeenya. Gama onlaayiniitiin kan jiru karoora torbaanii kan gabayaa laallee turre. Arraan tana ammoo akkamiin maammila harkisuu dandeessa lafarratti kan jiru bal'inaan keessa deemnee kan laallu ta'a. Laayikii fi sabskiraayib godhuun dagatinaa yaada keessanis kannachuun dagatinaa. Kallattumaan hara barnoota keenyaa ceena. Tokkoffaa Mr. X'iin yookaan ati mana uffataa kee kana maammila ifitti harkisuudhaaf lafarratti jechuu onlaayiniin osoo hin ta'in qabxii sasalphaa laallu keessaa tokkoffaan suuqii kee yookaan dukkaana keessan hawwataa fi bareedaa akkasuma gurmaa'aa ta'uu danda'u qaba yookaan qindaawaa jechuu hawalii ganna qame osoo hin ta'in jaaketaa fi shamiza wal keessa kophee fi wanni wal keessa osoo hin ta'in asiin kopheelee gosa isiin taate biraandii isiitii wajjin qindooytuu orgaanaayisan taate jechuudha. Asiin ammoo yoo shamizaa fi kofoo ta'uu taate yoo dhalaa ta'e ammoo yoo abaayaa fi waan garaagaraa ta'uu taate akkasitti tartiibaan qindaawee taa'uu qaba. Qulqulluu ta'uu qaba ammaas fooleen mana keetii sanii kanamatti nama ifitti harkisuu fi qulqulluu ta'uu turre jiraata. Kuni wanni takka hanguma qulqulluutii fi naannoon ati jirtu bareedaati maammila harkisuu dandeessi waan taateef jechuudha. So kanaafuu maal godhuudha? Make your shop attractive jenne tokkoffaa irratti suuqii ta'e hawwattuu fi akkasuma qulqulluu qindooytuu godhuutu sirra jiraata. As jalatti qabxii sadii xixiqqoon isinii kaasu suuqiin qulqulluu fi bareedduu nama hawwattu ta'uu lammaffaa uffanni haalaa mul'atu ta'uu qaba. Siigaltee akka inni alaa mul'atutti qindeessuu yoo mastaawata goote fuula dura hedduu bareeda jechuun nama harkisuudhaaf. Siigaltee uffatoota ati gurgurtu keessaa isa bareedaa habbaa 2-5 ta'u yoo dandeesse sanii ol gootes bareeda garuu 2-5tti haa ta'u akka inni mul'achuu danda'utti gara fuula duraa fiddee kaa'uu qabda. Maaliif harkaan duraa yookaan ilaalchi jalqabaa akka namni kun baay'inaan caalmatti keessa seenee daawwatuu fi nama san afeerti siigalee. So kanaafuu takkootumaan harkattiin jaaladhee bar waan jiru nagarree waan takka waggaa dura fuula si ilaaltee si harkifte backgroundiin si hoo maali maaltu duuba jira kan jiru hara qorannoo deemte jechuudha. So namni tokko gizee alaa dhufu uffanni hangi dura jiru san isa harkise ilaalchi duraa isa harkisu suni ilaalchi jalqabaa suni baay'inaan keessa seenee. Qabxiin lammaffaa waan xiqqoo humna guddoo qabdu dhiheessuu sirra jiraata. Waan xiqqoo humna guddoo qabdu dhiheessuu. Akkana jechuun fakkeenyaaf amma maammiloota haarawaaf yookaan maammila yeroo jalqabaa dhufeef irrisiinsa gatii qabna. Maammila yeroo jalqabaatiin bira dhufeef jechuudha. Inni biraa yoo lama bitatte irrisiinsa gatii qabda. Shamiza lama yookaan kofoo lama yookaan ammoo shaarpii yookaan ammoo uffata habba lama yoo bitattu taate irrisiinsa gatii qaba namni habba lama bitatu. So kanaafuu wantoota xixiqqoo garuu humna guddoo qaban nama harkisuu keessatti dhiheessuufiitu sirra jiraata jechuudha. Isaan san keessaa tokko maali jenne yoo lama bitatte irrisiinsa gatii qabda maammilli yeroo jalqabaatiif dhufu irrisiinsa gatii qaba akkasuma free style advice waan jennuunitu jira. Gorsa istaayilaa bilisa ta'e kannuu jechuudha. Fakkeenyaaf amma nama tokko istaayila isaa wajjin deemuu irratti istaayila uffannaa isaa irratti gorsa bilisa ta'e kannuuf jechuudha. Gorsa uffataa wal qabatu istaayila uffataatiin wal qabatu gorsa bilisaa kannuuf jechuudha. Qabxiin sadaffaa talk to people. Namoota wajjin haasa'uu danda'u hedduu barbaachisaadha qabxiin sadaffaa kun. Namoota waliin haasa'uu danda'u. Kana jechuun caljetteetuma teessee dukaanuma keessa teesseetuma qofan eegin. Afaan dhaabdeetuma keessattuu haraaraa namni qabu. Sa'a haraaraan isaa geesse afaan dhaabeetuma taa'ee nama eega. Gabaabdumatti kana jechuun maal jechuun namoota karaa suuqii keetii dhufan dhiheessuu danda'u jechuun bifa bareedaa ta'een. Akkam jirta nagaa fayyaa baga nagaan dhufte hoottuu dhiyaadhu maal feeta maal si gargaara seenii daawwadhu. Hoggaa inni daawwatee wanni jee booda lammaffaa irratti maal goota?
inni kunfaan silaa hedduu sirraa bareeda si waliin deemu si galte xoqqomuu fi uffata xoqqomuu fi isaa waliin ka deemuu danda'u san xoqqomuu fi danda'u jechuu si galee deebitee ammaas murtii irratti isaan gargaaruu qabda. Gaafa uffanni itti bareedee murteessuun isaan dhibe haala dhaabbata keetiitii fi bifateetii wajjin inni kun hedduu bareedaadha haalaan deema. Kanaafuu isa kanatti yoo murteessite ani hedduu natti tola gama kiyyaan. Gaafa kana jettu ammoo riiskii fudhachuu qabda. Akkas jettee namichi sun fudhatee wanni kun yoo akka ati jettu hin taane taate ulfaataa beeka. Namni uffata buutikii gurguru nama san hubachuu danda'u murtii irratti abbicha san gargaaru jechuudha. Maaliin siin jee qabxii sadaffaan namoota waliin haasa'uu danda'u. Nama hunda nagaya gaafachuu danda'u jechuudha. Nagaya gaafattee dhiheessuu danda'u. Lammaffaa irratti uffata isaa wajjin deemu kan isarraa bareedu isa kanaaf tokkomuu si galtee rikamandi godhuu sirra jiraata. Sadaffaa irratti ammoo murtii irratti isa gargaaruu qabdaa jechuudha. Si galtee kuni maali asirratti? Wanni ati bartu asirratti gurgurtaa michuu waan jennuunitu jira. Yookaan tajaajila hiriyummaa walqixani tahaa ol ka'iinsa gurgurtaa jennaan jechuudha. Nama kana kan beeneetu dhufa akka nama beekutti dhiyeessuutu sirra jiraata. Hanga tajaajila obbolummaa yookaan tajaajila hiriyummaa kan itti takka gurgurtaan kee ol kaa'aa waan taate. Qabxiin afuraffaa sales message ergaa gurgurtaati. Iskiriptii yookaan ammoo afaan fayyadamuu qabdu ergaa gurgurtaa kana keessatti. Fakkeenyaaf namni dhufee gizee si gaafate gatiin meeqa jee si gaafata. Gaafa kana maal deebisuufii qabda? Uffanni kunfaan hedduu populaar hedduu jaalatamaadha. Namoota baay'een ka jaalatame si galtee kwaalitii bareedaa qaba. Isuma kan fakkaatu garuu ammoo filannoo biraatiis ni qabna jettalaan. Isuma kan fakkaatu filannoo biraatiis ni qabna. Kun maal si agarsiisa? Inni taraa duraa jette san gatiin ol kaa'aa ta'uu fi isuma kana ka fakkaatu ammoo gatiin ammoo isa kanaa gad ta'uu si galtee. Qaxxitaa hoggaa inni gatiin meeqa siin jee gatiin hanganatti hin fiigin. Inni kunfaan hedduu jaalatamaadha namoota baay'een kan filatamuu fi namoonni baay'een haalaan bitatanii isuma kan fakkaatu ammoo istaayila garagaraatti illee ni qabna filannoo garagaraattis ni qabna. You can visit daawwachuu laaluu dandeessaa jettaan jechuudha. Namoota baay'ee wanni isaan dha'u. Hommeeqa gatiin hangana jaa qaaliidha. Hommeeqa gatiin jechuu hin qabdu jechuudha. Kuni maali amma ergaa gurgurtaa jennaan jechuu afaan gurgurtaatiin. Irra buusaadha isiin tun. Haasawa dhugaa tokkoon siima. Yeroo amma keessa jirru keessatti guyyarraa oomishni kee maal akka fakkaatu garama onlaayiniitiin maxxansuu dhabuun kee takka wanni si dhorke. Lammaffaa namoonni yookaan maamiloonni bifa gahumsa ta'een oomisha kee yookaan uffata ati gurguruu jirtu san arkutti hin jiran namoota bira dhaqqabutti hin jiru. Akkasuma hariiroo miiraa emotional connection waan jaamuutu jira. Nama wajjin quunnamtii emotional connection maamilootaa wajjin hin qabdu. Ammallee there is no urgency to buy. Wanniin akkaan ariifadhee bitadhu na godhu hin jiru si bira agarsiisutti hin jirtu. Maaltu na ariifachiisa karaa keessan godhutti agarsiisutti hin jirtu jechuudha. Waan afran kana fiksi yoo goote yoo sirreessite shakkii takka malee maamilli kee ol kaa'aa jechuu si galee. Maal jenne guyyarraa itti fufiinsaan gama onlaayiniitiin maxxansuu dadhabuu kee. Namoonni qixa sirrii ta'een oomisha kee arkuu dadhabuu mul'achuu dadhabuu kee. Sadaffaa irratti hariiroo miiraa yookaan emotional connection maamila wajjin qabdu dhabu. Afuraffaa irratti ammoo wanti namni akka karaa kee dhufu isa ariifachiisu dhabamuu. Inni kun maamila dhabuu keetiif yeroo ammaa wantoota dhugaa afran kana jechuudha fooyyeessuu kan qabdu. Barnoota kiyya har'aa keessatti qabxiin tiyyatan dhumaatii fi akka irra buusaatti ammallee waniin isinii dabalu. Daily routiniin kee yookaan sochiin kee hojiin teetta guyyaa guyyaa waan kanaan wal qabatee maal ta'uu qabdi? TikTok irratti yookaan miidiyaa garagaraa irratti guyyarraa maxxansuu danda'u. Si galtee? Inni biraa gaafa ati maxxansitee namni oomisha keetii irratti komentii godhu yaada kannatu yaadata hundaafuu riiplaay godhi deebisaa kannuu fi danda'u sirra jiraata. Kuni maaluma hanqina hariiroo kan irreefu siin jeesan uumaa dhufa jechuudha. Si galtee? Ammallee talk to customer in shop maamila shooppii suuqii si bira dhufu san itti haasa'uu danda'u waliin haasa'uu danda'u si galtee. Galgala yeroo fixxee bahuu deemtu ammoo koontantii boru maxxansuu deemtu arra waraabdee galgala kana waraabdee galuu. Barnoonni keenya har'aa isa kana fakkaata. Isin ammoo subscribe fi like godhuun dagatina. Yaada keessanillee naa hunnuun dagatina.
kutaatti aantuun walitti deebina. Ulaagaan teenya barnoota kana dhaggeeffattee xumuruudha. Tartiibaan hordofi waan isin jiru kana wal duraa duubaan hojiirra oolchi. Akkatti milkootti shakkiin qabu jechuudha. Keessa. Akka deemee daawwatuuf isa gargaara jechuudha si galtee. So kanaafuu maal jennaree ilaalcha jalqaba wal qixani ta'a daawwannaa caalaa jechuudha daawwannaa baay'ee ta'a jechuudha.